Mee mucaan kee mucaa kiyya kami dammoo? Kami mucaan kiyya? Hmm? Kami mucaan kiyya? Mucaa kan kee keettu. Ibsaa kaa. Ibsaadhaan mucaa kayatte maaliif akkana itti aanta hin jedhamu ishii. Mucaan kee hin jedhamu. Minaanan nagar no. Afaan Oromoo sirriitti barreessuun beektu meebii natti fakkaata. Mucaa kee kan jedhamu ilmoo kan kee ka ati deesse faadhaan mucaa kee jedhama. Okay. Si galee afaan Oromoo sirriitti barreessi yookiin seera afaan Oromoo keessa hin jiru abbaa manaatiin mucaa kee jechuun. Hin yaadin ashii ibsaan ni jira naga qaba fayya qaba. Beekaa isin rifachiisuu fedheeti shi faamilii tiyya. Naga qaba hin jira. Maal isiniif jaan hin jira. Isaa jirtan. Heydar. Heydar. Eenyu Heydar? Heydar. Heydar Abdii Bilisummaa okay okay akkana hin jettani duba akkasitti hin beeka Heydar Abdii Bilisummaatti beeka malee an Heydar kan jedhamu kophatti hin beeku. Namni na yaamu as dhufuu danda'a shi guys. Kun mana nama guddaati. Dhuftanii namaa si yaaman an jeen akka ijoollee daa'imatti an nama ijoollee xixiqqoo takka na godhinaa. Namaa si yaama gisee naan jettan mana cufeen dhaqa. An ijoollee daa'ima nama guddaadha bar. Namni na barbaadu mana kiyya dhufuu qaba. Dhumatte. Warri na barbaaddan mana kiyya koottaa isiniin jettee ja'ani maakiin dhaqaati. Ee eesh haaza kida. Way. Amanaan hin jeen ararraa eegalaati ishee. Faamilii tiin ana geessan ararraa eegalaati abaluu Namni si 15 itti guute osoo ani itti guutuudhaaf keessaa fudhachuun takka heloo osoo ittiin hin jedhin itti dawwalaree gisee ulfa. Double guys. Hidu hidu. Nama itti saalaatiin Simkaardii naa biraa bitu naa bitadhu bakka. barbaada. Itti saalaatiin naa biti amma. Bitadhu bar hin dandeessaa bar. Double guys double. Nanti wal gargaara. Ara Bitachuu hin double guys. dandeessaa bar. Hin danda'u bitachuu. Okay. Qaamaan qabdu Namni guys double. bakka biraa Nama jiru dhibba sulxaaniin sadii malee. kun keessanii. Qaamaan ala hin danda'amu amaa. Hin Ee danda'ama saa? danda'amu waraqaan Ani hin kee beeku. irraan dhumanne hin dandeessa. Warqaa yoo Isinii dhumate bakka isinii dhumate wallahi isinii dhumate. Meeqaan adabamtan? Adabbi 3000 lubbuu ilaali yoo barbaadde an si Taap bichisiisa taap nama godhaa biluu wallahi qabu mucayyoo garuu isaa iqaamaa giifti miti gaalaa naa guddaadha. yeroon yoo irraan dhumanne biduun kan kee hin dandeessa waraqaan kan kee. Bakka galatoon ulfaadhu sulxaan ga'a. Wannoon akka rakkoon bar ani sim kaardii namni naa bitu namaa bitu tanan sodaadha beektee maaliifuu gaafa namni sun bakka san hin jirre humna koo dheengadda fatiyaan rakkatte san rakkatte. Saniifuu ati Bitadhu bar siin jedhe bar. waraqaan kan kee haarawaa erga ta'e bitachuu hin dandeessaa bar kunoo arabiin deemtee. Inshallah ni borun baha. Bicaa bicaadhaa miti ree gizeen isaa haarawaa taanaan iqaamaan hin barbaachisu rakkoo hin qabu. Bas iqaamaa miti yoo yeroon irraa dhumate qofa malee. Waggaa takka Ati osoo hin paartitii fi siifoon inshaallah koofeerii tokko akka nama oolee dhufee wal biraa babbareeddan maashaallah. Kan kee waa argitaanii rabbi dhika inshallah haa itti namni ta'u ofiin argu akkam rabbi jedhiti namni gizee lafa laalan assalaamu alaikum namni saalfataa jedhu ummi haati seenaatu nama gizee lafatti argitan jechuudha. Kunoo asillee hin jira nu bira nu cinaa Galatoon jira. ulfaadhu. Manni Oromoo. Nu qabdaadha seenaa. Naam. Wiinii 10 qaba. Siifuunuu 10 qaba. Wallaahi. Naa balleessitee dhugaanuu haadha seenaati wiini ammaa moo hin bade. Oduu oduu oofta sirraa balleessite faaraa taatee teettee osoo lafa. Wayne bannaatish osoo haasaa haasoynuu narraa balleessite bar 500n. Wallaahi hin balleessine. Anaadhaaf Hin beektaa ballee lakka. wiini namaan balleessu baraan. Maa haasaa ajaa'ibaa Guddaan keessa jira. galatoom ulfaadhu kabajami. Habiibti mi'aa wiinii maaliif beekta ati inshaallah waa asirra oolta. Wii namaan balleessu. Okay, naa dhaabdee jirti? Ah. Sii dhaabee Teessuma bar. jala teessee waa sabtaami. Hoy mee. Na dhukkuba hin jenne Waan naa ofii maal dhaabdee. argaat? Maa. Ayi jechuun calanqisaa artaaf hin jedhee bar. Qorri si tasmaamma'e lubbuu akkam. Hin bareeddi bar isiin duraanuu maashaallah. Istiresii dhiise yaa haadha seenaa tiyyaa. Ayi jechuun qilleensa gadi babba'uu jalqabdee waan haaraa argatte jedheetanii bar. Hin baane walla tadheen gaddaatiin al. Ayyoo Haadha baatee guyyaa tokko waliin bookii afaan ishii. Wallaahi miila takka kaasee hin beeku wallaahi guyyaa takka. Ani yoo beektan asi bilbilee boosan Mee yookaan dura jette isaa kunoo asii wallaahi namni hundi akkas jedhaara. Eh? Namni hundi akkas jedhaara wallaahi. Maal jedhan? Ani durumaanin jedhee jedhee sulxishaan akkuma si argeen jedhe maasha Allah. Nagarii tuqaa dhiisisu. Nagarii maal sob? Gifti gaalaarii naa guutee kaaraan. Isa malee hin qabu bira gifti gaalaarii naa guutu. Sultaan jechuun nama killee keessa dhagaa barbaadu bar. Lafee barbaade. Si kana haasofsiisuudhuma dhiisuudha malee yoo si haasaan deebiin dhabdu sila. Maal deebii dhaba tiktookii irra ta'a deebii dhaba itti yaadda ati. Gaayis taaptaa Haadha godhaa. seenaa qajeelchee waa Guys, nyaata tap tap godha hundumti huqqatte. keessanuu Duraanuu guys furdoo miti tap yaa. tap godha billaa aleekum. Durumaa furdoo miti. Let's go guys hundumti keessanuu tap tap naa Jarri godha. fuula jaraa gugguutuudhaaf malee an duraanuu furdoo miti fuulan furdadhu an. Wanta akkasii hin jiru. Triple first gift triple. Dhaggeeffadhaa. Jamiilaa tana Obboleetti ishee dhufame. Haa? Guys share naa godha billaa aleekum. Jamiilaa tana malee eenyuun na baasa. Ati kan Jamiilaa bilbilaan maqaa keessatti akka waan liqii sirraa qabu wayii. Guys triple ishee tap tap godha tap copy. Laa wajjin of hirkaa qaba mana keessaa kushiinaan dhiqaa ture wallaahi. An hojii dhabee sitti awwalee. Wajjin qaba ree haa maal si haa godhu feet. Ilaali ofii siitii se amma silkiin sii dawwalamnaa yaadatte as. Guys tap tap godha. Tap tap godha hundumti keessanuu mee tap godha. Let's go. Jedhaan afaan jedhanii. Jamaa ofii kan keessanii deemtanii bilookamtanii dhuftanii jaarsummiin an ergatiina. Laal waan babarreessinaa callisaa ta'a. Anuu nagaan buli deemii rafii ganama munkii wajji deemta ta'a. Guys tap tap godha ishee bara tap godha. Furtee naa Hundi dubbisi keessanuu haa. tap screen. Let's go. Isin sadan filterii malee bahamee maal inshaalla rakkooti nurraa qabdoon. Filterii inshaalla mobaayilii keessaa argannee itti kaanne maal gochuudhaaf irraa baanaan hin maraanne maaliif abaaboo sadii kennaa. Qabanii bara waan filtarii keenyaati isin dhibe ammoo ala ililli afur nu kennaa guys ililli afur. Filteriin uyyuu kan namarraa bareedu qabaa abbaa irraa bareedu qabaa kanumaan filterii ta'e qofaaf fuunumarraa hin bareedu bada. Filtariin fuula hin taane sitti hin kaa'u bara. Ilillii sadi nama sadi ilillii sadi ilillii sadi abaaboo sadi. Yaada seenaa. Erga deemee ka'e Mushkila. mushkilaadha bar. Danda'i gaa lubbu. Nuti akkanumatti guyya guyyaan akkanatti ollaati torbaan keessaa guyyaa tokko dhufta. Torbaan keessaa yeroo tokko tokko dhufna nuti. Ammaayyuu seenaan hiriyaa bira deemtee nan asiin dhufee. Habiibti an akkasitti hin taa'u wariyoo. Seenaan argaanii bar seenaan barrii kenna guyyama maraatu. Haftee bara arba'in irraa erga qabbanni seene ijoolleen. Ah, amma hafanii okay samoona tokkoon argaanii. Ee qabbanaaf hun dhuftu kaa ijoolleen amma. Amma hedduu qorraalli guys tap tap godha shibee. Biyaansi Jaarsa keessa akkamiin marqitanii nyaachiftanii bunni mataa cufe jaarsa keessan. Dirqama kaameeraa jala fiduu qabnaa ree. Arguu qabna waan jaarsa keessanii gootan guyyaa hundaayyuu. Buna jechuun bar jaarsaaf jaartii dhiisiiti. Ollaa bitaa mirgaa walitti urgeessee wal jaallachiisee ganama fuula ifaan waliin dhugee wal biraa ka'ee deema jechuudha. Bar maanaa bunaan beektu malee ati. Siifuu tanallee bunan mataa cufe kun akkana waa takka quban qabdu. Rakkanne. An buna baay'een dhuguu ban lubbu. Maaliif inshaallah yeroo hunda jabanaa gurraattis akkasii jalatti hin argu. Anji Maa bari Tagaafa mana kan keetti dhugee haadha seenaa buna mana kana danda'amne qara jimaata jimaata ni dhaabaan buna akkanumaan ka'e ofuma kiyya. Sinii lama qopheessee akkanumaan tagaafa mana keetti dhugee galee hin dhaabne buna. Siinii lama gizee qopheessitu akka waan namni si bira jiru sanattis buusuu qabdaa bar yaa rabbi kanatti illee abbaa barbaade jettee lama fiddee keessee tokkumaan sanatti dhugdee deemuu hin qabdu. Ah, garaan si nyaatee. An gize marrabataa gize marrabataa naa tuqnu saanii shorbaadhaan lama qopheessa. Uma kamuu lama malee Shorbaatti buusi. takka hin jaaladhu. በቃ የኔ ውዳችሁ ተጫውቱ እናንተ ሁለታችሁ። Fira Akka dhabdanii. akkasii namni jiru dhukkuma to'adhee irraa ba'a onna jennaas. አ? Namni na bira illee hin jiru garuu xiqqoo wiinii haa mokkortu eegee irraan ba'a. Okay okay እሺ haadha seenaa bakka isinitti haa tolu fataa jedha እሺ lubbu. Tole ayyee wal agarraa. Ayyee inshaallah. Okay. Wal agaraa warra warra kaayiroodha. HB. Anchi maal argatte bismillah maashaallah munaalizaa fakkaatte. Bifti Nagumarraa. maashaallah. Eh? Waan nyaadhe hundannaa si kaawwa eegale. Subhaana rabbil izzati ammaa yasifuun. Jaratti wanna goote san naa kenne kilaasii aslii tolchite san lakkoofsa jedha naa kenne. Ee bannee haaya jireenyi haaraadha naan jedhi kaa. Waa televizyiinii achii kaasee asi sirreessuu barbaade waa wanna godhe. Ayyee. Kaasuu barbaade saalooniidha. Kaasi kaasi dhugaa jette kaasi kilaasii kilaasii kan kee bal'aadha silaa achi kaadduuti girgiddaatti intini jedhiiti gara kanaan intini halkan fiilmii ilaalaa bule rakkoon qabu. Wallaa diraamaa adda addaa ilaalaa bule. Gabbaramni asitti gisee live irraa bahu jijjimna jetteeti silkii wanna jechuun isaasii wanna godheeti wanna ilaalu barbaada waan takka. Diraamaa aanaa kana banadhu. Aanaa uumama kana isa san faa wanna jechuu barbaade. MBC 4 faa banadhu. MBC 4 sa'aatii meeqan booda irra deebii fida kan sa'a sittaa fide sa'aat naasharitti deebisee fida. Kan bira falaala.